namoonni ati bira jirtu eenyu namoonni si wajjin jiran eenyu maal jennaani dream stealers jennaan warroota abjuu namaa hatan warroota negativity ta'an warroota osii ta'i ati maal beeytama be careful mul'ata kankee qabda taanan warroota mul'ata kankee kanaaf yoo danda'an si gumaachan dadhaban garuu afaan isaanii walitti qabuu danda'an bira ooluudha qabda malee nama waan gadii haasa'u namni saahibni sadii tokko khasii gadiiti wajji yoo ka ooltu taate hojii sii gadii qofa daleeyta taak lammaffaa khasii walqixaati beekomsi keessa walqixa abjuun teessa walqixaati waan takka irraan barattu sadaffaa khasii olii waan gurguddoo yaadu so saahibni kankee ati mul'atan qaba jettee lafaa kaatee taana dura saahiboota kankee maal godhuudha qabda you have to cut them mummuruudha qabda karam deemuu qabda karoota right people right friends warra jennuuntu jira warroota mul'ata kankeessaniif maal ta'uu danda'an gumaacha ta'uu danda'an warroota mul'ata kankeessaniif maal ta'uu danda'an warroota mul'ata kankeessaniif bu'aa ta'uu danda'an ba'aa osoo hin ta'in bu'aa ta'uu danda'anii wajjin ooluu qabda otherwise warroota gufuu tantees namaatu gufuu sitti tahaa jechuudha akka mul'ata kankee bira hin geenye pointiin itti aantu wanti xiqqoodhan abjuu kankee hin gurgurin daabboo xixiqqashoodhan abjuu kankee guddoo hin gurgurin mul'anni kankee guddaan guddaadha mul'ata kankee guddaa san har'aan tana namni karaa dheeraa deemuudhaaf manaa bahe osoonii fi bakka deemu san hin gahin nyaata xixiqqa karaatti argateedhaaf bakka deemu san hin hafu miti maaliif tilmaamni isaa guddaa waan ta'eef tilmaama kankee guddaa san bira wanni gufuu namatti ta'a yeroo hedduu comfort zone waan jennuun yookaan daabboon xixiqqashoon yookaan recognition xixiqqashaan yookaan achievementiin xixiqqashoon mul'ata kankee irraa akkasiin hambisne obboleessa kee well ati fakkeenyaaf barnoota namoota ati bira jirtu irraa siitu irra barnoota qabaa miti it's okay irra dabaladhu warroota si gadi ilaalin warroota si olii ilaali hogguma hundaa'u so daabboo xixiqqoodhan yookaan recognition xixiqqaadhan beekamtii xixiqqoodhan achievement xixiqqoodhan ifin guddisina waan takka illee hojjenne hin jalqabne wiliidhaati ijoolleedha umriin tantee ganaadha achievementiin tantee ganaa makiinaa xiqqoodhaan mana tokkoon yookaan makiinaa takkaan yookaan gocha xixiqqaa tokkoon namni harka sii dheef mul'anni kankeessan ol taanan ka'ii fiigati ummata si faarsu yookaan warra harka sii dha'u kana yoo kan dhageessu taate you will fail kuni gufuu takkaa jechuudha the last but not the least barmaatiilee nuti keessa dhufnee fi aadaalee nun barbaachisne jechuun aadaa babbareedduu kunuunsuu qabna aadaa immoo tuni lakki reedduun keenya waan hojjechuu dandeenyu irratti yoo osoo hin hojjetin ka dhufnu taate excuse dhiyeessina bareeffannee lakki bar aadaan teenya nuuf hin hayyamtu amantatti sababa kennachuu no way guys kan si uume waan si uumeef ni beeka waliin jennee jirra so aadaalee sin barbaachisne aadaa hojii tantee dura dhaabbattu aadaa guddina kankee teknooloojii dura dhaabbattu aadaa information haaraa dura dhaabbattu aadaa ammayyummaa dura dhaabbattu hin qabu so aadaa hin sababsatina amantaa hin sababsatina amantaan hin dalaginaa jettu amantaan rafi jettu amantaan boo'essa dheenaa miti biddeena takkaa ol hin nyaannu jettu hin jirtu amantaan sababsatina so kanneen waan ittiin masluufummaa tantee ittiin kabar godhatu ta'uu hin qabu jabaannee dalaguudha qabna yeroo teenyatti fayyadamuudha qabna beekumsa qabnutti fayyadamuudha qabna risoorsii qabnutti fayyadamuudha qabna so pointiilee tan akka gaariitti yoo kan sirra jiraata of course irra hedduun siin bira ni jirti irra hedduun keenya ni qabna irra hedduun keenya abjuu teenya bira kan geenye pointiilee tanaatu nu godha nimbe warroota kitaaba jalqabee dhiise sababa masluufummatti nimbe warroota dalagaa adda addaa jalqabuudhaaf tattaaffii godhuun hanqattee yookaan ciminaan itti fufuu dadhabdanii warroonni pointii barbaadan hin fidatin warroonni rizaltii barbaadan hin fidin sababni isaa sababa kanneen waan ta'aniif sababa kanneen as much as possible dhiifnee mul'ata keenya biraaf gahuudhaaf waan nu barbaachisa hundaa'uu kafaluudha qabnan isin hin jaa eegaa sagantaan teenya tanarraa tana fakkaatti Programa keenya kana channel keenya kana like godhuudhaan akkasumatti share godhuudhaan subscribe godhuudhaan walii haa dabarsinuun isin jaa naaf jiraadhaa horaa bulaa